Faman raama cilma maa xudira canhu cilmu, namni waan irraa dhooggame jala deemee beekuu barbaadee qoqqote, keeyfiyyaa sifa Rabbii keennaa, zaataa, asmaa'af sifaataa, af'aala Rabbii keennaa, keeyfiyyaa nam tokko itti dhaqqabuu hin dandeenne aqlii isaatiin seene, walam yaqnac bittasliimi fahmuhu, namni fahmin isaa akka Rabbiin keenna irraa barbaadetti jaalachuu dhabee, dhaabatuu dhabee, aqlii ufiitiin irra gayuu ufii barbaade, hajabahu maraamuhu, yaanni isaa yookaa barbaadinsi isaa sun isa daangessa, an khaalisi tawxiid, toohida qulqulluu irraa, toohida qulqullutti gayuu hin danda'u, argachuu hin danda'u, wasaafi ilmacrifa, beekumsa qulqullurrallee gayuu hin danda'u, wasaxiihi iimaan, iimaanni isaallee fayyaan tahu, iimaana qulqullutti gayuu hin danda'u. Maaliif? Toohinni walitti hidhamee jira. Gaafa toohida asmaa'atiif sifaataa keessatti rakkoo qabaate, toohinni uluuhiyyaallee, toohinni rububiyyaallee fayyaa isaan tahu, isaa guutamuun hin malu. Maal taha? Fayatadhabdhabu bayna alkufri wal iimaan, iimaana fi kufrii jedduu deddeema. Akkuma Rabbiin keenna jedhe: bal kadhabuu bilhaqqi lammaa jaa'ahum fahum fi amrin mariij. Amrii walitti laaqamaa keessa jira warri haqa kijibsiise. Kufriif iimaana jedduu deema jechu. Akkuma Rabbiin keenna munaafiqtoota wayta wassafu maal jedha? Mudhabdhabiina bayna dhaalik, laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa, waman yudlilillaahu falan tajida lahu sabiilaa. Gara warra mu'minaatillee achi hin maxxanan, gara kuffaaratittillee achi hin maxxanan. Gubbatti kana wajjin jiraatanii keessatti ummata kaan wajjin jiraatan, kun jallinna guddaadha, walciyaadhu billaahi. Akkuma Rabbiin keenna jedhe: wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Shakkii keessa deddeebi'an. Wayta garii waan silaa Qur'aanni jedhe dhugo'omsine jedhanii itti dalagan waan garii keessatti. Waan garii keessatti ammoo waan Qur'aanni jedheen san fudhachuu dhabanii aqlii ufiitiin deeman. Kanaaf kufrii fi iimaana jeddutti jiraatan, wattasdiiqi wattakdhiibi, dhugo'omsuu fi kijibsiisuu jeddutti jiraatan, wal iqraari wal inkaar, fudhatanii itti amanuu fi ufirraa deebisanii inkaaruu jeddutti jiraatan. Waan garii sabachiisanii waan garii didan. Muwaswasan taa'ihan. Duuba namni akkana bu'aan inni argatu waswaasamaa dhama'a tahee hafuudha. Shaakkan zaa'igan, shakkitti seenee haala jallataa taheen hafuudha. Laa mu'minan musaddiqan, ka mu'mina dhugo'omsen tahin, walaa jaahidan mukadhibaa, ka gartanii kijibsiisee Rabbiin dide kan tahin, badhema kanatti hafan jechu dhama'anii. Cilmii qalbiin isaanii irratti raggaatu argachuu hin danda'an. Beekumsa Rabbiititti gayuu hin danda'an. Dhama'anii badhetti hafan. Akkuma isaanuu ufirraa dubbatanii jedhan, waan kana keessatti umrii ufii fixanii aakhira irratti uf arganii, isaanirraa namni gariin tawbatee maal jedha? Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa aktharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxunaa fi waxshatin min jusuuminaa, wa xaasilu dunyaanaa adan wa wabaalu, walam nastafid min baxthinaa tuula umrinaa siwaa an jamcanaa fiihi qiila wa qaalu. Maayyin wanni nu irra geenne aqlii teenna kitaaba Rabbii dura dabarsinee ufii yaannee ilmitti geenna uf seenee ufuma sakaalleeyyu jedhan. Irra hedduun ilma namaa khasaaraa fi jallinna keessa jiraa jedhan warra karaa kana deeme baanan. Ruuhima teennaa jasada keenna keessatti uf wallaallee udumoyne jedhan. Bu'aan nu duniyaa tana keessatti arganne adhaa tahuu qofa, qixaata. Umrii keennarraa waan irra geenna jennee bahsii goonee jenne, wanni nu irra geenne hin jiru. Qiila waqaaluu qofa walitti qabne. Jedhame jedhan, waan bu'aa hin qabne. Akkana jedha Raaziin. Abu Abdillaahi Muhammad ibn Umar ibn al-Hasan namni jedhamu. Fakhruddiin jedhama laqabni isaa. Maal jedhe duuba achi booda? Laqad ta'ammaltu الطرق الكلامية والمناهج الفلسفية فما رأيتها تشفي عليلا ولا تروي غليلا، ورأيت أقرب الطرق طريقة القرآن. أقرأ في الإثبات: الرحمن على العرش استوى، إليه يصعد الكلم الطيب، وأقرأ في النفي: ليس كمثله شيء ولا يحيطون به علما، ومن جرب مثل تجربتي عرف مثل معرفتي jedhe. Karaa warra kalaamaa kana, warra aqlii ufiitiin deemuu kana hedduu xiinxalee jira. Karaan isaan qabatan suni karaa dhibee namarraallee fayyisuu miti. Dhibee shakkii akkasuma waan dheebuu nama baasatillee miti. Karaa Qur'aanaa yoo laalee jedhu, karaa yaada bareedatti ilmii guddotti nama geessu. Haaluma gaariin sifa Rabbii keenna wayta sabachiifnu, Arrahmaanu ala al-arshi istawa, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, Rabbiin ol jira jechuu kanumatu nuu kenna. Waan takka Rabbirraa wayta dhabamsiifnu, laysa kamithlihi shay'un jechaa fa'a qaraana. Dubbii gabaabduu ilmii guddoo of keessaa qabtu. Sifti Rabbii keennaa sabatte hundinuu akkaatan itti sabachiifnu akkaataa makhluuqa inni itti hin fakkaannetti, akkaataa ir'uun takkallee itti hin dhaqqabsiifamnetti. Walaa yuhiixuuna bihi ilmaa, beekkumsaan akkaataa Rabbiin keenna itti jiru irra gayuun hin danda'amu jedhee aayaanni akkanatti ifa nuu galcha. Sifa Rabbii keennaa sabachiisuu wajjiin namni akka an xiinxaletti xiinxale waan an arge kana hin argaa, hin beekaa jedhe. Akkasuma Shahrastaanilleen haala isaanii kana wayta wassafu maal jedha? Lacumrii laqad xuftu almacaahida kullaha wasayyartu xarfii bayna tilka almacaalimi, falam ara illaa waadican kaffa haa'irin alaa dhiqanin aw qaarican sinna naadimi. Maal jedha? Kakatee, bakka barnootaa hunduma dhaqee, ijuma tiyyaan irra deemee laale, nama dhama'ee areeda ufii qabatee taa'u yookaa ka gartanii ilkaan isaa waliin qaru malee, nama dhama'ee waan qabatu wallaalee shakkima keessatti hafe malee nama biraan agarree jechuu isaati. Duuba kanarratti olomaa'ii warra sunnaatirraa nam tokko isaaf jawaabee maal jedhe? Adhunnuka ahmalta axawaafa bimachadin likhayri alhudaati almursaliina alakaarimi. Ani wanni itti si yaadu, ma'hada ilmiin rasuulaa itti baratamu dhaquu dhabdee haala sanirratti ummata argitee jedheen. وطوفت في عمياء باد ضلالها بناها ذو الإشراك من كل ظالم. أمة بلا كيس ديمت كجلن إساني إفقلاته، ka warri shirkii ijaare, warri zaalimtoota. Eenyu isaan jennaan, falaasifatun laa yacrifuuna ilaahahum wa macbuudahum, facjab lihaadhi alcazaa'imi. Machada warra falaasifaa ka isaan ilaahii isaanituu hin beeyne, waan gabbaranuu kan beeyne, kuni waan guddaadha, waan ajabaati jedhe. فلو كنت أكثرت الطواف بمعهد الرسول ومن لاقاه من كل عالم، لما كنت حيرانا كمن تبع الخطى مع الجهل بالتنزيل مثل البهائم. Osoo معهد رسولا هدو زيارتي جتي، معهد علم الرسول اتبرتم، olomaa warra sunnaa ma'hada isaanii osoo dhayxe, silaa gama'aan taatu akka nama xurreelee karaan tahin jala deeme, wallaala wajjiin akka horiititti dhama'anii badhetti hafanii, silaa atu akkanan taatu jedheen. Maaliif? Famaa dalla man yamshii calaa ithri Ahmada walaysa taraahu qaari'an sinna naadimi. Namni faana rasuulaa hordofeetiniin isaan jala deemu hin jallatu, ka ilkaan waliin qaree hafuu miti jedhee akkanatti jawaabeef. Maal jedha duuba? Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Walaa yasixu aliimaanu birru'yati liahli daari ssalaam liman ictabarahaa minhum biwahmin. Warri jannataa jannata keessatti, Daarusalaamin keessatti Rabbii ufii hin argan jedhanii itti amanuun kun iimaana gadhaabbataa namaan tahu, hin haqqaqamu. Eennuuf? Liman ictabarahaa minhum biwahmin, nama herregiinsa isaa khayaala aqlii isaatiin deemeef, akka aqliin isaa itti hiiktetti nama hiikkateef. Aw ta'awwalahaa bifahmin, yookaa akka gartanii fahmii isaatitti nama hiikuuf, ka aqlii tiyyaan itti dhaqqabuu hin danda'a jedhee keeyfiyyaa isaa irraa dubbatuuf. Maaliif yoo jedhame, إذ كان تأويل الرؤية، tafsiirri yookaa hiikkaan argiinsa Rabbii keennaa، وتأويل كل معنى يضاف إلى الربوبية، akkasuma hiikkan sifa Rabbii keennaa hundumaayyuu، بترك التأويل، keeyfiyyaa isiin itti jirtu irraa qoqqotuun maletti، ولزوم التسليم، Rabbii keennaa butamuu, waan inni jedhe fudhatanii jaalatuu irratti dawaamuudhaan. وعليه دين المرسلين، diin rusultoota kanumarratti jira. Akkana jechuun hiikkan argiinsa Rabbii keenna, akkasuma wanni Rabbiin keenna ufitti irkise hundinuu, asmaa'af sifaata, haala lamarratti dhaabbata gadi. Tokkoffaa, tafsiira yookaa hiikkaa badatti hiikuu dhabu, hiikinsa tahriifa jedhamu sun ta'wiilan jedhamu, tahriifa jedhama. بترك التأويل jechuun isaa بترك التحريف jechuu isaati. وعليه دين المرسلين، warri Rabbiin keenna ergellee diin isaanii kanuma, akkuma Rabbiin keenna jedhe: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا. Nama fuula isaa Rabbiif butee millaa Ibraahim jala deemee waan gaarii dalagurra namni diin isaa gaarii hin jira? Hin jiru, argamuulleen hin malu. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haga darsii biraatin walitti deebinutti، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.